Jedhi ati. Haa gurbaa Mee kana Dhugoo miti. Hadiisa sanirraa wanni kun ni jira moo hin jiru? Obsaan hiikmaadhaan nuti wallaalaan kunuu teenyee isin dhaggeeffachuu jirra. Kirikkirii teessan alaa gamba nurraa godha. Haala dhiifadhu. Obsaan suutaa walii hubachaa hadiisa sanirra fookasii godha. Walirra injifachuu fi bikka san ni jirti moo hin jirtu adda nu baasa. Kirikkirii nutti hin godhina. Nuti wallaalaan haga keessan waliin karakaru. Suutaan Lakki hiikmaadhaan. kirikkirii mi bar hin jiru kitaa nabiin eessatti kana godhee jee haanuma baasee nu garsiisu. Gaafa baasee nu garsiise waliin laala. Si maal si bar si ba af af jeeme. Wai Baafadhu maal baafadhu taate boo? Dhaabbu gaas deemu baafadhu jedhe. haasawa dhiisu. Hayyi ilaala obboleeyyan kun asitti dhuma ilaala fuula dhibbaa fuula meeqatti dhumaa dhibbaafis 79tti dhuma. Aandii jeetammat lammaffaa irraa aandii jee lakkoofsa 3 irraa eegalama ammas obsadha. Kana guututti lakkaa'ee akkanatti fixa. 1089 jee. Fuula kitaaba mujallada lama muslim mujallada sahih alaala. Assalaamu alaikum Hamzaa keenya akkami? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Laal obbole warri asirra jirtan hundinuu nama 850 jara keenya. Hamzaan seeraa cabee jechaa jira malee akkasitti akkan akka naa galutti ani beektaan waan hadiisaa fi quraana irraa beekumsaan as gubbatti haasa'uuf hin qabu dandeettii kasiis hin qabu. Wani naa galerraa Hamzaan seeraatu cabee. Seerri sun kun Yoo itti deemutti ramee akka inni cabee ilaalla abbaa roobaa kiyyaa naaf obsaa qaali. Hamzaa laal mee laal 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 ergan dakarraa mee qoqa abbaa roobaa waliin agarsiisaa jira laal. Ergan dakarraa kaasee kallattiidhaan achirratti dhaabbatee kunoo 177 irra geettan jira Hamzaa laal. Dhaggeeffadhu. Laal. Sanuu mujjalada lammaffaa amma kunoo 200 seenne. Warri gartee kitaabni muslim jaamu sa'ii isin bira jiru ilaala. Hamzaan immoo 1000 jeet ol geesse. Kitaabni muslim baaba fuula qaba. Fuula irraa baaba akkanaa yookaan ja'amee kaa'amee jira jechuudha. Allaala. Allaala. Asumatti dhaabbata. 219tti dhaabbatee jira. Mujallanni lammaffaan ergan dakarraa sii kaa'ee lakkaa'ee Aboo mujallaa. 189. Aboo 1089 maali hin jenne? Way! Yaa obboleessa kiyya yoo yoo banuu Aboo hin maal feene an ummataaf hin banaa. Kanaaf nama cinaa hin Yoo dubbatin banuu haala hin obbo isin feene tokko qame. mee dhaabbu. Yoo banuu hin feene an ummataaf hin banaa maaliif waxaxaxaxax Banuu jettee hin fiigde feene maamma hin bayaan. jidda maal itti gamsa? Kitaabun Ammumaan tana nikaa maal jettan? dhagayi. Kitaabun nikaa kitaaba kee keessa ni jira moo hin Obsi jiru? kun ollaale. Haya kunoo dhibbaa fi Aboo 89 hin kun ollaale. wixixixin jeeni kitaabun nikaa Uummata hin baaba kee nagarsiisa keessa. obsi gaa wayi. Obsi gaa ammumaan tana gaggaddeebee kumaa fi wayi jee jeeti allaala kun ollaale. 189 hawaasni allaala. Fuula 189 argaa jiru jirtan. Hamza Okay. kumaa fi Jai mee Kamine? dubbisi. 1089 jetteetta dhugaadha beekta. Achi kaatee maal jette beekte? Lakki je'e Tokko takka 8 9 jetteen la. Tokko Wallaahi 8 isumaan 9 jee. jetteen eegas booda tokko 8 9 Kumaa jettee fi dhibba tokkoof saddeettamii 89 sagal jechuudha deema. wallaahi isinti jee. Kum bar takkaa ani fi je'e sin 89 dinne. Tokko Laal 8 9 siin hin jennee hoo dhageeffadhu. eegas. Aboon Nasraddiin afaan kee walitti maragi Hamza gurbaa kana. Obsi mee obsi Barsiituu obsi dhaga'utti obsi. hin jiru. Tokko 8 9 siin Hin Maamma jedhe bayaan. dubbatiin Hamza. Mee osaa osaa isin Nasraddiin. Maamma bayaan. Way Kitaabun nikaah juz'u thaanii min kitaabi Hamza muslim keessaa bakka inni ta'e obsi ni beeyta moo hin Hamza beeytu? Ni baafta moo Hamza ummataaf hin baas? obboleessa obsi kun olaal mujallada lammaffaa allaali fuula 189 mee kun uummatan ijaan agarsiisa as na guddise. Na Ni guddisi jira uummata moo hin agarsiisa. jiru? Laala ati ni Na jira moo guddisi hin mee jiru? akka inni jiruun uummata agarsiisa ati na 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 guddisi gaa. Aboo wa Maal taate laa obboleessa? ilaaha illa Rabbi qofa siin sodaadhu guddisaa na kun. guddisi Hamza. Na guddisi Hamza. Rabbi jee Ayyee. na guddisi. Okay hawaasa. Si guddise si guddise deemu. Allaala akkanatti bilbila irra isin ibsatatan jira. Fuula 189 ilaala. Hadiisa ilaaluudha dandeessan kun olaal. Akkanumatti gad deemaa dhufee baabu nikaahii ka jedhu as keessaa isa naaf haa kennu gaa. Yookiin haddasanaa jedhee gad haa oofu. Anaa kijibee fi Hamzaa kijibee waliin ilaalla. Ilaala. Hadiisni kun صوت فأومأ إلي أن أرفعه فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مضطجع على حصير فجلست فأدنى عليه إزاره وليس عليه غيره وإذا الحصير قد أثر في جنبي فنظرت ببصري في خزانة رسول صلى الله عليه وسلم فإذا أنا بقبضة من شعير إلى نحو الساعة ومثلها قردا في ناحية الغرفة وإذا أفيق Aboo Okay, waan mee biraa hadiisni uummatatti hin kuni qara'ini hadiisticha obboleessa baasuu waan ni feetu moo hin biraati feetu yoo baasuu hin feene uummataaf naaf baasa hin bocolin miti maamma maa bayan. kijibda dhibbaa fi meeqa maa kijibda Aboo us usan mee takkaa kijibeen ani beeku. okay kijibda gaa kijibda gaa Never takkaa kijibeen mujallada beeku ani. lammaffaadha bar wallaahi Mujallada kijibda lammaffaa wallaahi kijibda kitaabu nikaah banuu ni fuula dandeessa moo hin okay dandeessu? fuula sassa okay kun fuulli meeqa kun Kitaabu kun kun fuula nikaah meeqa kitaabu nikaah laal fuula takka meeqa saddeet sagal kitaabun nikaa dhageeffadhu sitti jira maa dhagaye. kijibdan ta'ame maa kijibda Laal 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 maamma haa bayan maal mee maali maamma bayan maali suuta haasa'uu ni dandeessa suuta haasa'uu ni dandeessa haa na guddise fuula fuula kanan uummata suuta agarsiisa. haasa'uu ni dandeessa suuta haasa'uu ni dandeessa dura. Eenan danda'a. Eenan danda'a. Haya akkasumatti obsi akkasumatti obsi kitaabu nikaah banuu ni dandeessa kitaaba kee kana keessa. Laal Kitaaba kitaabni muslim mujal elektirooniksiitii waa fi Hamza dhageeffadhu hayyee kanaan juz'a nan lammaffaa dogongore jigeedha. aboo Kanan nan hidhi dogongore. barasaa is zabal Waa illalinda waggaa qoshaasha qabamte bebe us hin akkanatti googil kitaaba bani googil bani mana kitaab banatte goog Hamza usne us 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 goog wanni ati irra teessee haasa'u jirtu kun kana sii mana banadhu naan keeti. jeemu ana. Kana sii Aboo banadhu juz'a naan jeemu ana. lammaffaa dhagahi dhagahi kitaaba waraqaatii fi kitaaba elektirooniksii irratti wal dhaba. No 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 no. Juz'a Hamza Hamza obs obs. lammaffaa Jabadhu. na Hamza dhagahi nan kijibne laamu. juz'a Juz'a lammaffaa lammaffaa hayyee saddeettamii. Qoy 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 Hamza Hamza obs. Obs dhagahi hayyee dhagahi ammas. juz'a Waan Hamzaan dhagahi obsaa dhagahi dhumma. dhagahi. An Obs banuufi ammas siifan Kitaabu bara Hamza ammas nikaah obs. dhagahi dhagahi kitaabu nikaahin achi keessa ni jira moo hin jiru maama bayan. An banuufi Hamza. Eessa? Baniif Si os dogongorame. baniif Laal Suma baniif dogongorame. bar banuudhaan feene banuun Ayyo. feene bar Maama bayaan. banuudhaan Wallaahi barbaanne raziim si dogongore. Maama wallaahi bayaan. Hamza banuudhaan uummata barbaanne Hamza suma wallaahi suma banadhu naan naan je. Nuuraddiin Kijibani. Maama bayaan. Nuuraddiin Wallaahi billaahi Obs. hadiisni ni kitaaba jira. kitaaba Hamza muslim obs. Nuuraddiin kitaaba muslim 156rra baniif ilaale dhiisi kana Laal. kitaabu nikaah Bani banuun barbaadu bani Boo jin. kitaabuun Bani nikaahi jin mee baabu. yoo kitaabni isa harka jiraate bani jin as. kitaabuun Bani bani jin Qoy qoy. harka mujallada lammaffaa. وأولادكم Aboo kitaabuun nikaahi Bani banadhuusi. mujallada lammaffaa as kitaabuun bani. nikaah aboo namni Kitaabuun kitaabni nikaahi muslim ka waraqaa bira jiru eenyu لكم laa kitaabuun nikaahi Mujallada baabu nadbi lammaffaa. marraa imraatan laa baabiin akka jedhu naas himaa boqonnaan isaa. Baabu Lakki nadbi kana inni nadbi banuu marraa wallaahi imraatan yoo fawqaat bane fi Mujallada as nafsihi. bani. dhagahi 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 As bani. dhagahi yoo bane yoo bane ni qaanyawa maama bayaan wallaahi ni qaanyawa wallaahi ni qaanyawa yoo Aboo bane hadiisa Wallaahi natu himaa baa fi. wanda anaa kitaabu qaanyaa fi nikaah sii qaanyaa waliin ilaalla. As bani. As bani kitaaba isaan. Kayfi ginaaf digtaa. aboo bane Maama bayaan kitaaba naasii muslim baasaa usu. bane dhiis Muslim dhiis naa bani. maama bayaan Muslim naa bani. kun utaalin dhaab kitaaba muslim juuza lammaffaa baabu nikaah banii ilaale Muslim naa Baabu bani Hamza boo Muslim naa bani siin jee mujallada lammaffaa. baabu nadbi marraa imraatan laa baabii isaatu itti himnaa Obboleessa deemu naa wallaahi banuu rabbi. si sima afaan immaa haasoftan. kaameraa kaameraa irratti garagalchi dhiis ho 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 mucaan Naa keenya ni as qaanyawa banaagaa. tanaafi Kiyya baniif. Zim jedhusi kitaaba asaa banu laal laal mujallada lammaffaa akkanatti Bani. asaa banu. Maamma Bayaan Yes. wallaahi billahi hadisni ni jira. Aboo Bani ati kitaabni yoo si bira jiraate bani namni Obsi. kitaabni bira jiru mee Ana kitaabni jaami'u waraqaa. Qoy sahih qoy qoy ijoollee ergeera imaamu kitaabni Abil fiduu laal kitaabni fidamuu jira qoy imaamu ijoollee Abil ergeera. Hussein Muslim Os Hajjaj. dhaabbo. Daf. Maamma Dhaabbo. Bayaan iyyuu Lammaffaa. ka silkii irraa Anu siif bani. hin banu qoy kitaaba ijoollee ergeera fiduu jiranius. Dhaabbo. Bani. Kitaabtichuma wallaahi maamma bayaan yoo Ma- an Nahawi yoo dammi an kitaaba arrasi gadhiise Hamza yoo ana an arrasi harka siif kenna gadhiise. mujallada lammaffaa yoo naa ban. Maamma Bayaan Ban. Okay. naasii banaa usii Okay. kitaaba ergeera ijoolleen fiduu jirani. Ka silkii Bani irraan amma. amantuu misilaawu. An silkii silkiin udaan hin kijibdi silkiin Wallaahi tarkuuba. kitaaba irra naasii banaa fiduu jiranius. Asirraa ban. Kitaabu nikaayi hadiisa Obsi baabii lammaffaa irra obsi. jira obboleessoo siif dhufaa'us. Lakki Barbani yoo gaa. arra mee dhaabbu mee dhaabbu Bani maamma gaa. bayaan Hanga kitaabni hadiisni dhufu kun ni sabari. jira moo hin jiru? Ni jira moo hin jiru? Obboleessoo amman kitaabuma banaa na agarsiisaan jee. Abbooni jira usii Tole. kitaaba siifan fida. Fiduu jirani qoy manaa. Eessa ati duraan maaliif biraaf الذين agaarte? آمنوا qoy bakka ni dhufaati qoy. حدثنا لا عمرو بن علي حدثنا عبد الأعلى Hadda حدثنا la la هشام بن عبد الله Dhiisi dhiisi la la dhiisi dhiisi. عن ابي الزبير عن Obsi جابر ان رسول la la الله obsi صلى obsi الله duuba عليه kana وسلم راى امراه boo obsi boo boo obsi kitaaba abdiin asban obsi. qoy ni dhufa jaami'u sahih muslim asban حمزه Aboo namni kitaaba muslim harkaa qabu ni jira. والله qoy ergeera dhufuu jira qoy Wa wallaa wabbi maamma bayaan rabbitti si kakadha. Wallaahi yoo ati arra gabbaate yoo ati dhiira mana yoo kanaa taatan gabbaate akkanatti anam na taate. asbana wallaa kijibe Okay. والله بالله Okay, حديثني Hamza كن jira na sarbisiiti Hamza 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 obsira wallaa amma كتاب waa النكاح galaati باب ندم من la la راى la امراه kitaaba jedha muslim duuba kana baabii naa isaa banaati boo obsi gaasaati obsi ni waan dhufa isin us dhaggeeffadhaa jaami'u sahih obsi gaanni si si banama جامع صحيح لإمام أبي الحسين مسلم ابن حجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري الجزء الثاني جيد الرت ناس قبي نادبسي أتبودا فولا وجين نا أسباسي فولا نابنا كاسي بنا مالي أبزنا أبزا يجون انتاج أبا Okay. أكاس Kitaabtichumarraa sii banan abshir abshir. Takka yaaddawin. أكنت بن هركان قبل دونسي Rakkoon qabu abshir كرلا laaji. Abshir abshir Doonseen as ban abshir warabbi siif banama ka'aba yoo abshir. doonseen haa bantee mujalada lammaffaa akkanatti as ban akkas malee waan googiin inumaan fudhadhu an fudhadhu anganaa arrabooda Okay hin googiin osoo fudhattu. wajjin ormi arrabooda Hamza Lakki hin fudhattu ni haasa ni haasa'in abshir abshir. arrabooda Rakkoon yoo qabu. kitaaba qabattee dhufte si wajjin horma akkas Wallaahi laatiin. Kitaabtichi ni dhufa bakara seentu ni laaltaa qoyi. boo as bani gaan as bani gaa gurbaa akbaashira of cinaa keessee haasa'uun gaarii hanga miti ni as dhufu bani. eegi hanga ni dhufu eegi obboleessoo adiimni ni jiraate Wai. maal taate Aboo namni kitaaba if biraa qabu muwaasni jira kitaabni si bira kitaabni muslim juuzni Boo lammaffaa. ati boo ati Hamza wallahi ana ati ergee ati dhufuu nama jira hanguma ni ofiitu dhufu obsi haasawa ammasitti isin olteensa rabbii Okay ni haasa'in adeema. Okay diiderraayi ati mee hadiisni ni jira zim jedhu. Hamza Uskut. reefuu hangati kutetti reefuu hangati kutetti maal jedhe beekte warri ergamaa rabbii arrabsuu maal maal jedhaa ture Bani ati gaaba ergamaa rabbiitiin akkana jechuun sirrii bani miti gaa jedhaarta moo jechuun sirrii jedhaarta duru boo as banaa Lakki gaa kijiba ergamaa dhiisaadha. rabbii ergamaa rabbii Dhaggeeffadhaa. obsi obsi obsi. Hamzaan Hamzaan duraan إن الله غفور Hamzaan Hamzaan duraan رحيم akka aqiidaa akbaashii qabu erguma inni sifa Abaashii rabbii miti harka obboleessoo rabbii hin kaare hadiisni miila musliim keessa rabbii hin jira kaare abaashii jinnii dhiisi ashillee hin kaare beekne Hamzaadha. Gaafa inni awwala hadiisa diduu hin beekne Hamzaadha. hadiisa eenyu didaa miti Akkas. hadiisni fudhachuu waajiba obboleessa Boo as bani as bani haa dhufu kunoo eega haa dhufu eegi akbaashichi naan bira jira jaa akbaashicha kana ol baafadhu. Os haa dhufu qoy haa dhufu eenyu bira Hamza obboleessa kee ol ol baas. kami Kitaabni naan bira jira jee ol baas. إنما Naawi qoy ni أموالكم dhufa dhufaadha naawi nu ol baas gurbaa akbaashii sana. وأولادكم Dabi'a. فتنة nahwi mee nahwi nahwi ol barreessi mee Maayikii qabadhu yookaan ijoollee si biraa qaraa jedha. nahwi ol Naawi barreessi. lakkoofsa tokko barreessi. Obboleessa kee ol baafadhu Hamza gurbaa akbaashii jala jiru kana. Oliin baasa iyya obboleessi kiyya isa jedhamee obboleessa Obboleessa kiyya kee kottu. kasii wajjin harka rabbii mormu kana ol baasa. Eewwa Maama akka bayaan laal haasa obboleessa haasawaa kee biraa keessan warra kutin. gartee sifa rabbiin kaaru ol baasa. Aboo nama rabbi qabu sin godhini mee ol seeni eenyu Maa ati lakkoofsa tokko tokko ati barreessi. bar wallah laal Hamza Hamza bar ati quraana deebar ofuma isaatiin rabbiin waan inni harka kiyya lamaaniin uume Kana Laal didee amma maal didee? jettee haddeeti Maal bayaan? hin fudhadhu jettaa kabiraatti fasaaree hin dabrin fassarte. kabiraatti hin dabrin calje. Kanuma. Ol baasi anaawi Akka nama naawi ol baasi laal obboleessa amma kan kee kitaabni naan bira Tasgabbaa'e jira tasgabbaa'e. jee. eenyu mee eenyu lakkoofsa tokko barreessi. Adda bisaatiin Ol kitaaba bari. argaa jira. Waalaikum Naawi ol salaam bahi gaa warahmatullah. Koo garsiisa. mucaan sitti argee jira. Bani. Ayyee. Eshi. Okay, mujallada lammaffaa. Kitaabu nikaah. Okay, eshi. Eshi Kaameeraa daqiiqa. falladhu ittichi qabi. Baabu nadbi marra imraatan jedha la baabiinsa. Eshi. Mootii natti kenna anaatu ol ol ba ol baasa. Eenyuun ol baafta gubbaan jiroo? Ol bee jira ta'e. Gad na darbuufi. Mee mee garsiisi kitaaba garsiisi dura. Mucaa ijji keessaa bahuuf deemti Ayyee. kara kitaaba garsiisi. Jaamicu saxiih. Haaya. Aboo siif ta'a maama bayaan. Cal jeegaa boonoo. Ah. Ayyee. Dhiifama shabakaadhaan na qaqqabee dhiifama. Ayyee. Naawi as qabime. Eshi. Siitaa Naawi. kitaaba argitee Muhammad Baayaan. Siitaa. Ayyee achi qabi. Ilaali sirriitti. Okay. لإمام أبي الحسين Maal jedha? مسلم بن حجاج ابن مسلم ها ولك أبي أجيبه Eh. جرا أجيبه جرا أسكت جا Elaa. ناوي أسدبي Elaa. ناوي Elaa. ندرا إنسان أمته ودرت بني مس أوكي ألسي ألبتيا Hin iyyin kaa. ساني Ayyee. Mujallada lammaffaa. ما ألبت ما Ijin أسجد arguusaa. حمزة حمزة إذا أسجد Eeyyoo. حمزة إذا أسجد Tole tole tole. إذا أسجد حمزة Tole ni tolkiteeti titi suuta. Suuta. Suuta ni tolkiteeti maama bayaan ifin ajjeesin. Hamza naafi naafi isa wal biratti ol siisu ummatan agarsiisa. Lakki. Hamza Maal? Hamzaan faradini naafi Hin isa iyyin kaa. naafi isa ol siisu. Maali Hamza kaa? walla Hamza Oh. naafi isa ol siisu Ma ummata ol siisu deemu. jaani. Wanni nan naawii barbaadeef waan kanaaf hin barbaade Hamza ol siisu. Achumatti Kunoo laa Siif akkanatti ta'a. naa haa Sanii agarsiisu torkiin laan qabu bar. taani akkana Ni laa laa torkiin qabu waan bar. kana laa kitaabni laa ol siisu. Hamza Elaa naafi isa maraataa maaliif gaa. hin dubbifne? Maal Obboleessa jechuudha wanni kun? Yaa sii bole gadi yaa kun maali? bole. Katabbii sii gadi sana dubbisla. Amma nuskaa nuskaa Maal nuskaa jedha dhaabbaduu wanti kun? deemaa beeku. Muhammad guddattee Kabiraa Kuni battee maali? Maal deemta bara. jedha? Eessa? Na Xabiiceessaati guddis kee? Hamzaa naa fi isa nu guddis. Xabiiceessaati. guddisee jira booti Kuni maali guddiseera kun? guddatteer tabar. Maal Si jechuun guddiseera maal jedha? Kuni maali booyi hin agarre ifaadha. Eewwa. Obsa. Maal jedha Eewwa dubbisne? haayye naawi osa. Ummata ija laala obsi gaa. Ummata kitaaba kiyya kanaa fi kan isaa ilaala. Jaami'u Sahih Muslim. Dhageeffadhu. Li'imaam Abil Hussein Muslim Ibnu Hajjaaj Ibnu Muslim Al-Qushayriyi An-Nasaayiburiy. Osoo Al-Juz'u dhiisi siraan Thaanii dubbisaa ja. kaan. Gama gadii kanaan immoo ilaala. Okay. Eh. Hayyee asbaniyaa. Maal Asbaniyaa. jedha? Hayyee fuula meeqa? Asbani walamaan banna. Maal jedha? Fuula Maal meeqa? jedha? Shirkatu daar maaliiti? Fuula meeqa? Inni iyyin kaa. Okay. Kitaabun nikaah. Finneerra nutis Ayyee. finneerra kunoo Fuula laa. meeqa asban? Fuula fuula. Hayyee Eshi. akkas. Hayyee Fayyaa fuula. kaa. Inni iyyin kaa. Fuula Hamza. asban fuula fuula. Akkanatti qabela. Fuula bani bani inni ramma. Amma bifaan Way. tokkoo miti jee bahu deemaa beeka amma Fuula laa asban. Muhammad Bayaan wallaahi billaahi. Obboleeyyan fuula bani gaa. Fuula bani gaa. Baay'ee kan iyyin kaa maasa. Maali Laal jedha? maama bayaan ni torkii ta'e tolfadhu. Ni Kot kot. torkii ta'e tolfadhu Suuta obboleessa deemi. kee. Ni Suuta torkii deemi ta'e laa laa laa. tolfadhu. Suuta Kitaabun deemi. nikaah. Suuta deemi. Suuta deemi. Kottu asban. Walumaan as banna. Dhaggeeffadha. Kitaaba isaan bitatan kanaa fi ana bitadhe laa. Mujallada lammaffaadha Dhageessa. moo mujallada Balleessa. tokkoffaa keessa? Juuza juuza Kitaabun tokkoffaa moo nikaah. juuza lammaffaadha? Kitaabun nikaah. Okay. Kitaabun Kitaaba Isaa keessa fuula laala. jee. Fuula. Oi kaa Fuula hin dura ijjiin fuula isaa siif dursa. himna. Fuula Ayi. Fuula dursa mataa fuula nagaa nu miti ba? dursa. Ayi. Fuula nu dursin jee. Boy. Koi fuula isaa sitti naan banattaan jedhe. Itti qabatee baduufi wallaahi. Fuula nu dursi jennee bara. Kitaaba hariira kitaaba. Aasha. Moodee masi. Jihaada. Annani beektaa miti an. Wayi. Akka ati Bani sobduun as hin beeka. fuula nu. Baduu Aasha. ijaa naan. Annan beektu yaatin. Bu'aan sin beekaa bani gaa isi boolaala fuula nuuni gaa'oo erga kitaabni wal fakkaata jenne maa waliin dhooytoo Hin waliin si iyyin haadha kaa. hun jawditi. Wayi Hin iyyin kaa maama waliin bayaan maali koi. Maama bayaan maama waliin hin bayaan dhayin gaa. hedduu mee Mahammad us Bayyaan namni mee us amantaa naman abaaru usibee namni amantaa naman abaaru obsaan eeguu eeggadhu. Obsi Jechaan fuula as ban. Fuula isaa namni fuula beektaa yeroo tokko barreessa ajalatti. Garuu jechaan wanticha irraa dubbatamaaru kitaaba naan dhufe ol ba'e qoyyaa kaa. Sheenaawi Ustaaz Naawi kitaabun nikaahii bane Ala beek. kitaabun Fuula nikaahii as isa ban. qaba. Juuza Jechaan lammaffaan hin kitaabu qabuti. kitaabu nikaah Kitaabun nikaahii baaba bane Fuula as ban. istihbaab nikaah daatu diin. kitaabun nikaahii bane Sheenaawi Eh? lammaffaan hin qabu kitaabun nikaahii. Fuula durfamaa barbaada fuulli durfameeti. Juuza Maama bayaan mujallada biraa keessaan Wayi baasaa. fuula akkanaa. Juuzi lammaffaan hin qabu juuzi lammaffaan hin qabu hin jedhe kitaabun nikaahii baabu nadbi marraa imraatan kan jedhu. Allahu akbar kijibdan. Qoyi kaa hin iyyin maama bayaan. Hayi. Bar kitaabun nikaahii Kijibdoota qoyi gaa. dura. Qoy kan maama bayaanatti maa iyyitaa Kijibdoota kitaabun gaa. nikaahii ni jira hin jiru muslim keessa isaa maal taate? Allahu Juuzu Qoyi akbar. qoyi qoyi qoyi. dhagaye dhagaye dhagaye. Hin iyyin maama Maal bayaan. taate Manni Sa sheekkoon wanti iyyee? Mata wanti duree wanti maal ta'e mataa dhukkubaa. Boo mataan si dhukkubaa uskaa. Qoyaa mata duree Fayyaan qabu gurbaan duraanuu bara. qoyaa Boo mujallada kitaabun guddicha kaan nikaahii Ahbaashii bane. Hamzaa Sheekh Jaabir illee qabnee jirra kijiba isaa. Guddicha Ahbaashii Hamzaa Sheekh Atu isinii bane naan diddanii bara. baas baas. Hoo Mujal bani bani mujallada bani. meeqaffaa? Fuula Baga meeqa naa irratti Ustaaz Nasiru? Kitaabun nikaahii ilaali Mujallada kitaabun nikaahii kan kitaabun nikaahii qabu ilaali boo baleessa. Kitaabu nikaah mujallada juz'u meeqaffaa? saani Okay qoyaa juz'u kaa saani. bakka ishee Mujallada kitaabun nikaahii. meeqaffaa? Olan Ka baasaa kitaabun qoyaa. nikaahii qabu ilaaliin sin jedhe yoo kitaabun nikaahii Bani baabu Mujallada bani nadbi bani meeqaffaa? bani. Barreesse malee hin laa iyyin qoyi. kitaaba muslim juuza Anna lammaffaa anarra sun ta'in mujallada meeqaffaa? Nama dhageeffadhu. mucaa maal taate fayyaan Juz'u qabu gurbaan saani. musawiyyee maal ta'e Mujallada meeqaffaa Hamza? boobooniyyee Aboo mataa si nama garagalche mootu si dhageeffadhu afaaniin. Hayyee mujallada meeqaffaa? qoy kitaabun nikaahii Juz'u si qabani saani. Kitaabu nikaah. Kitaabni isaan aboo Hadiisa juuzni lammaffaan hin jiru Hamza. kumaa dhibba feerisaa kan afurii kitaabun fi nikaahii qabu sadii. ilaali kaatis maal taate Kunoo kuma amma kuma Keenaawi Baaba dhibba maalii afuritti tattani? ol nu Baaba maalii dabarsanii jiran. tattani? kitaabun nikaahii Hadiisa baabu Lammaffaan juuzni raqmii baabu lammaffaan nadbi kuma hadiisaatiin. dhibba marraa afur hin jiru. imraatan Baabu nadbi. Mee Hamza Hamza walumaa marraa as keessaa imraatan jefa laallee waqaat Jira. fi Mee nafsihaa us jedhala Bukaarii us jedhaan jira. us. Bukaarii jedhaan muslim jira. muslim muslim Ayyee. mujallada Okay. meeqaffaa Muslim ishee? irraa hadiisa ishii maal jedha hadiisicha maal jedhu? Mujallada boo kitaabun nikaahii meeqaffaa? baabu nadbi marraa imraatan bani sin jenne yootis hadiisi achi keessa Boo jiraate baaban baannu mujallada meeqaffaa? Nuraddiin ati baniif kottu dhiisi dhiisi. Nuraddiin koo Elaa baniif. qoy ka Bani as asiniif mujallada han as bani. baasaa. Asinii hadiisa Bani Obsi. asiniif han baasaa. Kitaabni kaan immoo ol ba'u jira. hin Hadiisa kijibdan asiniif gaa'oo. qoyaa kaa. booniyyeus Hamza wallaahi naasii banaabsu Na guddisi na Aboo Googiil guddisaa qoyaa. afaaniin. Googiil kitaaba ilmaan Abdallaa qoy Harree kitaabni Googiil naan Guddaa. gujiraus uummata duratti as hin baatu Hamza. Lafziin hadiisaa maal jedha Ustaaz Nasiru? Hey la an amri jedhee eegala laal boo baabu as nadbi bani marraa imraatan hadiisa uummata as tokkoffaa bani Na laal laali. guddisi. Wallaahi kijiba isaati as bani. Na guddisi. Allahu akbar. Okay. أن أن Bani as رسول الله صلى الله عليه وسلم wallaahi رأى kijiba امرأة kitaabni hin فأتى jiru ga. امرأته زينب أس Wallaahi kijiba. Bani as ديسي ديسي kitaaba. Googiil dhiisaa hin fudhannu googiil. naasii Bani banaabsu as maama bayaan bani yaa kitaabas. Bani wallaa Hamzaa ganna buuftee taanaan Laa. wallaahi kijiba uummata irratti oofaa jirtaa beeka. Wallaahi Bani wallaahi wallaahi siif Aboo banaa. gad sin buusu. Akkanatti Wallahi as gad bani sin fi buusu obboleessa. mujallada lammaffaa. Obsii. Obsiya. Bara hadiisni na Amma bira kitaabni jira bara. Maama Bayaan hanga Walirraa kitaabni maal dhufuu sabari. Naafi Nasraddiin. Nasraddiin Amma kitaabni assalaamu dhufuu sabari. Anaaf situ goolii wal Hayyee. galcha amma. Musliim jedheen eegalu koo. Ammas nama biraa ol galchitanii. Laala akkan siin jedhe. Aboo asuma nutumaa jira. Anaatu goolii si galcha muummee muummee kiyya sabari. Walla walla ahbaashummaa irran qabadha mujallada lammaffaa kana keessa. Aqiidaa Hamzaa Sheekh Jaabir. Hadiisni kun Ahbaashii qabatee qabadha. Boo us afaaniin. Yes. Us. Maama Baasi Bayaan yoo hadiisni kun hin jirre wallaahi anatu sareedha yoo hadiisni ammaati mormaatti kun hin jirre. Yoo mujallada lammaffaadha naan jettan. Fidi fidi. Baasi as. Naa dhufeus naa baname dhufeus. Bani kita akkanatti as bani laal. Akkanatti. Okay. Duuba isaa akka naawwii reefuun tana bane sanitti. Ashi Nasru baasteetta Kitaaba ni kaayidaati qoyi. Akkanatti. juuza tokkoffaa keessa laali. Juuza tokkoffaa. Bani. Juuza tokkoffaa Edaa ilaali. korma. Siif Na banaa guddisuu dandeessaan gasoo hadiisni kinooti. Ammaa kana edaa Na guddisi Hamzaa Jaabir. dhokfattanii as kaayyattaniiti. Tole lakki. Kanan fadhu jee kitaaba irraa hin fadhaa jee kitaaba naa Kunoo bana amma kitaaba. as keessa hin jiru gaa. Obsa obsa obsa. As keessa hin jiru gaa ni kijibtan. Okay. Kitaaba Obsaa gaa. kitaaba keessa hin Suuraa jiru kana jechaa mana. jira hadiisni As kun. keessa hin jiru gaa Hamza. As keessa hin jiru Kitaaba gaa ni keessa kijibtani. ni jira. Hin Usii jiru gaa. dhageeffadhu siif banama. Hayyee as Us. keessa hin jiru amantanii okay mujallada meeqa ban isinii gabbana. Hin ni jira. Mujallada Ni jira tokkoffaa. obsi. Obsa. Ni jira wallahi ni jira. Kijibdan gaa hin jiru gaa meere bani gaas yoo jiraatu. Bani as. Mujallada tokkoffaa fidime. Mujallada tokkoffaa baas. Mujallada Waa tokkoffaa. googleen hin fedhu. Cofi Weelaa naawi. mujallada tokkoffaa bani. Cofi nan naawi. Mujallada tokkoffaa. Naawi cofi. Cofi. Mujallada tokko Bani. bani hin jedhemu. Cofi kitaaba Takka ol. naa miti bar. Dhiisi Ni as dhiisi. bani. Mujallada Dhiisi tokkoffaa ati bani. dhiisi. Bani. Dhiisi naawwi dhiisi. Eshi. Lammaffaan hin Dhiisi dhiisi jiru dhiisi. gaa. Nuuraddiin mujalladni mujalladni tokkoffaan si bira jira takka lammaffaan juz'u saaniin Kunoo na bira jira. Tokkoffaan lammaffaa keessa hin jiru tokkoffaan isinii bana.